Warri kaayoo ka milkii ka jireenna jiru waaqi san tolchine. Nageelle Booranaa lafaa lafee ta'e dhuteen handhuura baaboo abutturoon duraati. Gammachuu hagan geettan an akka itti ibsu wallaalee. Mee wallageen wallageetti hin jirreen harka walii qaban waliin jaarra lafteen. Mee wallageen wallageetti hin jirreen harka walii qaban waliin jaarra lafteen. Garaa daataa gargar ba'uu yareen. Garaa daataa gargar ba'uu yareen. Kana guyyaan nagaa. Alallachi nagaa. Biqaa guddaan nagaa. Ilillee formii nagaa. Formaata bultummaa waaqa nu tolchin. Areer gooroon nagaa. Gooroon Oromoo ta'inna jirti nagaa. Gosa Boorana sabboogoon nagaa. Diqaan nagaa. Guddaan nagaa. Hailmata nagaa. Karalfata nagaa. Warri kulleen nagaa. Warri sulleen nagaa. Warri kulleen nagaa. Kadudduu keenna kulleen nagaa. Kadur keenna kulleen nagaa. Nageenyi wal eegali. Ayagee facee. Agorroo meyyoo. Agoob dibbee. Agorroo meyyoo. Ayeessi gulgali. Sooressi gulgali. Tisaan nagaa yaan gulgali. Elelleen nagaa elmattee galchi. Saafnami nagaa nagaa fayya qabna warra bultoo qabna warra warra kan immoo warra waggaa har'aallee waggaa eeganaallee jiru jireenya inni akkanuma gartee nagaa guutee akkanuma Diqqaa guddaan saboo goonaaf boorana bareentuma curruuqii bata warra guutu waaqni nu sochiin. Waan nu jennu kan waaqni nu dhagahin. Liiban nu gargaarin. Liibani seen walii waaqii nu bulfatin. Horaa bulaa deebana. Bibilituutiyaa na dura billitaa ibsee jigoo banaa. Handhuura baaqiyyaa yoomillee siin jedha nageelle Booranaa. Bibilituutiyaa na dura billitaa ibsee jigoo banaa. Handhuura baaqiyyaa yoomillee siin jedha nageelle Booranaa. Dandeettu waa maraa baatoo ardaa jilaa. Yaasi yoomsite halali beetiya wasiyaasaan baraa. Dandeettu waa maraa baatoo ardaa jilaa. Yaasi yoomsite halali beetiya wasiyaasaan baraa. Ayyee ayyoo dibaga rabbiin guyyaa gurraan dhal 20 gaaf godinni booran baa akka durii dhalatetti deebi. Guyyaa kan baga waaqi siin ga'i. Amiin abbaa kiyya nuu cufu baga waaqa waliin nuun gahe. Ayyee waan kana gammachuun tun akkamitti ibsita? Akkamitti si dhaga'ame? Wanni kun akkamii? Waan kan irra mee yaada kan kee nuu kenni. Duuba horaa bulaa waaqa mul'isa dheeressin. Nageellee Boorana godini Booran bahaa bal'aa guddaa waan taateef akkasuma bal'ifnee sin qarqatamaan tuniin oowwite oowwinuu seeni. Immaa taatuuti hagumisiin taate kaayoo waaqi qarqaayoo nu qajeelchinna duraan dursee. Akkan. Ammallee horaa bulaa umrii dheeradha saniin jedha. Akkan. Warri kaayoo ka milkii ka jireenna jiru waaqi san tolchine. Ayyee. Nageellee Boorana jechuun nageellee Booranaa lafaa lafee ta'e dhuteen handhuura baaboo abutturoon duraati. Ardha sirni bitta galmummaa nurra jijjiiree jijjiiram handuu waaqii kaayoo dabareen abbaa galchee waaqii nu galchee waggaan guutamnaan immoo ani akka waan har'a dhaladheef se'e. Kanaafuyyuu ammallee waggaa dhuftullee waaqii waliin nuun gahinna tuniin akkisiin akkan taateen hin beeku ummatu nama hin dhoffadhe malee nun beeka. Babal'inni akka nu akkan teenne waliin teenne dhalaa kormi xiqqaa guddaan eebbifannee gammannu rabbi nu waa tolchuuti. Ee jenna. Akka malee irra gammadee horaa bula umrii naa dheeradhaa saniin jedha. Ayyee atillee nu dura bulii ammallee jaartii bultuma nuu ta'ii siin jenna jaartii gara mooraa. Amiin gara kiyya. Ayyee ayyee. Qara san booran maal hin beektan. Walumaa galatti iyyuu guyyaa kana baga waaqni nuu ta'e warra waggaa har'aallee rabbiin nuu naa godhu. Guyyaan kun guyyaa seena qabeessa guyyaa godinii booranaa waggaa 21n dudduubatti godin haaraa dhalate adoo hin taane godin duraaniyyuu jiru. Haadhoo godina Afranii Kibba Oromiyaa godina Godin Boorana, godina Agarmaariya, godin Buloora, godin Gujii Bahaaha, Kibre Mangistii Adoola. Guyya godin Booran dirree Hayaaballo, guyya godin Booran Liiban, Boorana Bahaa, guyya kan Abranii waggaa 21 dudduubatti jijjiiram siyaasaa akka akka TPLF fi saamtuu golgoonii impaayar Itoophiyaa keessatti taphatte. Eegi wanni sun amma dudduubatti, eegi wanni sun amma dudduubatti, baga guyyaa kana waaqii aadaa beeku, waaqii dhugaa beeku, waaqii gubboo hin nyaanne, waaqii hin shirre, waaqii sharrii hin hojjanne, baga waaqii guyyaa kanaan nu baase. Jaalattootaa fi hordoftooti aadaa dhugaa, faandooftoti dhugaa, hordoftoonni dhugaa, warri aadaa, warri didhaa, ilmaan Jaatanii Ali, ijoolleen Boorre Tabooran Liiban, biyya alaati biyya keessallee warri jirtan, adoo lubbuun jirtaniyyuu, baga guyyaa seena qabeessa, guyyaa jajjabaa godinii Booranaa, godinii Booranaa waggaa 21 dudduubatti teessoo bulchiinsa irra eegii wayyaaneen buqqa'een dudduubatti, baga guyyaa kanaan waaqii, adoo lubbuun jirruyyuu, baga waaqii guyyaa kanaan dhugaa jecha ulfaadhaa wayyama. Dhaloota waan garaa nyaatan qofa osoo hin taane, dhaloota gurraa, dhaloota lubbuu, dhaloota seenaa fi faandooftota dhugaa faan hiriiru baga waaqii nu godhe. Asumaan immoo Itoophiyaan federal government illeen yookaan Oromiyaa regional state government illeen, warri waan kana deebii gaafilee bu'uuraalee misoomaa ta'u waggoota 21 fi hangaftichi Oromoo Booranni gaafachaa turu, warri deebii nuu kennitan ulfaadhaa wayyama. Waan aadaa dhugaa qaabattanii fi aadaa dhugaatti, aadaa dhugarraa waaqa isan bulchinna. Jajjabaadha, waan aadaa dhugarraa waliin jirra. Waan baraaf bara keessa immoo waaqa walumaan keessa nu baasa. Hormaata bultumsanii herrega. Horaa bulaa deebana. Abba kootee gaayo kootee gumis sirichoo la'ee Liiban Nageellee Booranaa, Gurraandhala 20 bara 2024, horaa bulaa. Artistii Qaallittii Waacillee, Abba dhugaatti. bag waaqii Gurraandhala 20 guyya godinni Booran Baha Nageelle Booranaa akka duri kaanit deebi. Aadaa dhugaa durii taanit deebi. Guyyaa kanaan bag waaqi siin gahee siin jenna. Bag walumaan geenne, abbaa kiyya, horaa bulaa deebanaa. Ayyee, gammachuu tana, gammachuu godin Booran Baha Nageelle Booranaa akka duri kaanit deebi, waggaa tokkoof asii kuno kuma ciiftanii nyaatanii dhugdanii lafee dhugattan kanaani akkamitti ibsite gammachuu hagan geettan? Gammachuu hagan geettan an akka itti ibsu wallaalee lafa irra buqqa'uu dadhabe. Ayyee. Sanyiin Oromoo kaaba kibba baha dhiya. Gaafii dirree Liiban nuu deebistanii waggaa har'aatti. Ka gaafannee dhabne, gaafannee dhabne, gaafannee boonne, bishaan lakkifne, bishaan lakkifne, dhiigi boonne, amiishoo irratti lafeen Oromoo lafee naa taate, sanyii naa taate, lafa Liiban guyyaa har'aa na deebiftan. Lafeen Oromticha yoomillee hin cabin, hin laafin. Sanyiin Oromticha akkanuma naa jiraattu, kaaba kibba galata qabaaf. Ammoo nami finnaaniti fidana fidanaan tiyya waan natti baay'inaan hin hirmaatinii fi hirmaannaa fi gammachuun narra xiqqaattee jedhee xiiqiin han qabuuf, qimiin han qabu, rifuun han qabuuf, diqoo wanni na rifachiisa takkatti sun callaa waan taateef, ammoo finna fidanaan osoo harmaa na qajeeltee fedha. Ardi gammachuun tiyya haganaa miti. Sanyii Oromootuuf kaabaa kibballee rabbi hormaata bultuun isaanii haa kennu. Isaanii hundayyuu rabbi isaanii haa kennu. Nageelle, nageelle Booranaati, taphannee urgooftu, fooliin qilleens lafaati. Eebbimni bara bari nagaati. Intaat lafti dhibin biraani daawwii arga durraani.